Walitti nu fide. Darsiin keenya har'aan tanaas qadara irraa dubbanna. Qadara yoggaaniif jennu min arkaanil iimaani. Qadarri kuni arkaana iimaanaa irraayi. Khayrihi wa sharrihi, toltuu hamtuudhaas Rabbi irraa jennee dhugoomsuudha. Inni immoo al-iimaanu bikulli nusuusil qadari wa maraatibihi. Darajaa qadarri qabu hunda ni qabataa. Sani maali? Al-ilmu, beekumsa Rabbiitii fi alkitaaba, katabuudhaa fi almashi'atu, fedhii Rabbiitii fi alkhalqu, uumuudha. وأنه تعالى لا راد لقضائه، firdii Rabbii namni dura dhaabbachuu danda'u hin jiru. ولا معقب لحكمه، firdii Rabbii, hukmii Rabbii dura dhaabbataan dadhabsiisaan abadan hin jiru jechu. هداية العباد وإضلالهم، gabroota qaceelchuun takkaahu ammoo jallisuun بيد الله عز وجل، harka Rabbii guddaadhaa jira. فمنهم من هداه الله فضلا، nama Rabbiin rahmata isaatiin toluma isaatiin qaceelcheetu jira. ومنهم من حقت عليه الضلالة، nama jallinni rarragga'eetu jira. بعدله، aadilummaa Rabbiitiin jechu. العباد وأفعالهم، gabrootaa fi dalagaan gabroota من مخلوقات الله عز وجل، waanuma Rabbiin guddaan uumerraa hijaaman. الذي لا خالق سواه، isa malee uumaan biraa hin jiru. فالله خالق لأفعال العباد، dalagaa gabrootaa kan uume Rabbii gudda. وهم فاعلون لها على الحقيقة، haqiiqaanatti ammoo isaantu dalaga. Dhugatti ammoo hoo kan uume Rabbii gudda. إثبات الحكمة في أفعال الله تعالى، dalagaa Rabbii keessatti hikmaadhaatu jira. وإثبات الأسباب بمشيئة الله تعالى، ammallee sababaanis fedhii Rabbii guddaadhaatiin. الجماعة والإمامة، الجماعة jam'aadha jechuun sahaabaa Nabi Muhammadi عليه الصلاة والسلام، والتابعون لهم، warreen isaan jala deemen maas dalagaa gaari'iin إلى يوم القيامة، المتمسكون بآثارهم إلى يوم القيامة، hamma guyyaa qiyaamaatti waan nabiin waan sahaabaan dhufteen jala kan deeme. وهم الفرقة الناجية، isaan ummata eewalamaa Rabbi biran nagaya beekan jedhamu isaani. وكل من التزم بمنهجهم، karaa sahaabaa warriif qabsiise hundi فهو من الجماعة، جماعة إسلاما جماعة راهي جامن. وإن أخطأ في بعض الجزئيات، قريل لمن دوم قرر karaa sahaabaa if qabsiifnaan أهل السنة والجماعة هم جام. لا يجوز التفرق في الدين، diin keessatti addaa babahuun hin barbaachisu, faarfamaami. والله عز وجل يقول: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. هذا Rabbii qabadha, bakka takkaa qabadha, walii galaa qabadha, walin dhadhabina, isin tuttuulina, wal dhaban tahina, aqiidaan walin dhabina, shari'aan walin dhabina, garagaran qotina, kar tokko qotaaya. ولا الفتنة بين المسلمين، idduu islaamaa fitinaallee hin fidina, islaama waliin hin tuqina, islaama waliin hin balleeysina. Badiin islaama waliin tuyxan kun badii islaamaa irratti hin oolu, badii diin tahaaya. ويجب رد ما اختلف فيه المسلمون إلى كتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم. waan keessa wal dhaban Qur'aanaa fi hadiisa deebisuun dirqama. Qur'aanaa hadiisaan gargar bahuun dirqama. Ammaasi akka ja'an: وما اختلفتم فيه فحكمه إلى الله ja Rabbiin. Waan keessa wal dhabdan murtiin isaa kan murteeysu Qur'aanaa fi hadiisa jan jechu. إنما يجب حمل الناس على الجمل الثابتة بالكتاب والسنة. Ummata kana karayyuun qotuumi, haana jala deeman jechuumi, kiyya haa taatu jechuumi, waan Quraanaa hadiisni dhufe ijmaala isaarratti deemsisu ifi ammallee hoo ijmaala isaarratti deemsisu, tafsiila isaa ammoo warra beekuuf himan, ammaa taanaan ijmaaluma isaarratti deemsisu. Ifii sunnaa hadiisa nabii irratti, ifii ijmaa'a ulamaa irratti. Walaa yajuuzu imtihaanu aammati almuslimiin, ummata imtihaana godhuun, momokkoruun, waan hin beeyne qabsiisuun, waan hin beeyneen mokkoruun hin baqqa'u. Bil umuuri daqiiqaa wal ma'aanil amiiqa, waan dhodhokottuu nama kitaabaa malee namni irratti hin dammayne, ee qabachuus hin dandeenye, yookiin Rabbi kijibsiisuu dhufa, rasuulaas kijibsiisuu dhufa, waanuma namni fahamu nama fahamsiisuu barbaachisa yaa. الأصل في جميع المسلمين سلامة القصد والمعتقد، إسلام guutuu raahummoo wanni barbaachisu qomti nagaya tahu, hamileen isaa nagaya tahu, islaamatti hamtuu yaaduumi, hamtuu hammeenya walii gara qabatuumi, salaama islaamni namarraa walirraa nagaya bahu hattaa yazhara khilaafu dhalik, wanni kanan ta'in hammarraa mul'atutti islaamni nagaya qaba, karaa gaarii irratti baachisuudhaaya. والأصل حمل كلامهم على الجمل الحسن، دبنا ما فاني باتيس هم بك دبنيفت وانو مغارب تفسروا اوغو بك دبن خرقبا ولالا اوغاسا نمني دوغنغوري تكاهوني خطي جاني ملي اغانا وان سلاليجي وان كان لحمليجي جانيتما بك تغدو برباچسا دفني نما دوغنغورني خرارا نما باسور. ومن ظهر عناده وسوء قصده، نمني مو متى جبين يوفيت حمل إنسان محمد فلا يجوز تكلف التأويلات له، يومو إننا مهما درانوه همين يماديم نممان جلساديم إفي جلته أقاس وار ركتني كيلا كيلا بربادني بروانا كان اللالي إني وانا كثير عن جنة جاني وانو ذريقو أني فنقف مالف نما أمو دغنغور دراتات يوتاتي wanni haqaa rabbi irraayi ifin mallee rasuula irraayi, wanni dogongora ta'e immoo abbaa dogongoree fi shayxaana irraayi. Yoo namichi immoo namicha inaadaa kan duraanuu jallinaa deemu kan karaa gaariin barbaanne taate karat deebifna jedhanii wanni rakkataniif hin jiru. Al-imaamatul kubraa, imaamummaan guddoon ammoo tasbutu biijmaa'il umma, waliigala ummataatiin taati. Takkaahu ammoo ballamaani taati. Warri waa hidhee waa hiiku ballama seenuudhaanii taati. Takkaahu immoo injifatuudhaanii imaamummaan guddoon argamti. Namni ammoo namni ballama seeneef takkaahu ammoo injifatee ka bakka qabate wajaba xaa'atuhu bilmaaruuf, akkaataa diinji'utti akka shari'aan jettutti jala deemuun dirqama, isaafillee yaaduun dirqama, isarratti immoo qabsoo eegaluun haaraami jechu. Illaa idaa zahara minhu kufrun, wanni ammoo hamtuu yoo karraa mul'attu taate malee bawaax kufrummaan zaahir fiihi min allaahi burhaan, rabbi irraa ragaan katti jiru yaa. Salaanni ammoo hajjiin faan diinii immoo jabaachuun faan waajibatun ma'a a'immati almuslimiina wa injaaru, ulamaa islaamaatii wajji diinii qabsaa'uun wajji salaatuun hajjii wajji godhuun dirqamata. Islaamni wal baduun duniyaa jecha wal baduun haaraami. Takkaahuu dakkanoo akka warra duriif islaamni wal baduunis haaraamta. Islaamni gama lamaanii wal diduun min akbari ilkabaa'ir, gurguddaa dilii irraa hija'ama. Ammoo hani qabsaa'uun barbaachisu warra bida'aa, warra baryii, warra zulmii dalagu, warra isaan fakkaatu irratti qabsaa'uun hujjaadhaan kara deebisuudhaan dirqamata. إذا لم يمكن دفعهم بأقل من ذلك، qabsoon malee kan hin deebine yoo ta'e, afaaniin kan hin deebine yoo ta'e, humnaan deebisuun gara haqaa dirqamata. الصحابة الكرام، صحابان كبجمتو تاتي كل ثانيته عادلة، إسان أمو الرجال أمة خناتي إسائي، والشهادة لهم بالإيمان، إيمان ثاني رقابهم درقما، إسان نميوت الرجالني رقابه فين درقما. إنما هو معلوم من الدين بالضرورة، Dirqamattuuhu beekama. Isaan jaalatuun diinii fi iimaana. Wa bughduhum kufrun, sahaboowwan kana jibbuun kufriidha. Wa nifaaq, munaafiqumma, fakkaatee bula hamtuu gara qabachuudha jedhamti. Ma'a al-kaffi ammaa shajara baynahum, waan idduu isaanii arkamerraa if qabuudhaa wajji. Wa tarki al-khawdi fiihi, sahaabaa tana harka kakkaayuudhaan maletti, waan isaan fokkisu haasa'uun maletti. Irra caalaan isaanii immoo Abuu Bakri Siddiiq, eegasii Umar, eegasii Usmaan, eegasii Aliyyi ibnu Abii Xaalib. Wa humul khulafaa'u raashiduun, daanyoota qaceeloo jedhaniin jechu. Khilaafaan isaaniitiis akkuma tartiibatti dubbatame kanatti jira. Wa min addiini, ammaasi amantiirraahi aalii nabiidhaa jaalachuun, haaskaa nabii jaalachuun, hawaasa nabi'ii jaalachuun amantiirraahi. Wa tawalliihim, isaan aanteeyfatuun, kabajaatti godhuun, darajaa isaanii guddisuun iimaanarraahi. Haawwan mu'mintootaa, nadhoo nabii keenyaa kabajuun iimaanarraahi. Caalmaya isaanii yaaduun iimaanarraahi. A'immaa dabarte, ulamaa gurguddoo dabarte jaalatuunis iimaanarraahi. Ulamaa sunna'aa, warra quraanaa hadiisaa kan toltuun isaan jala deeme jaalachuun iimaanarraahi. Warra bida'aa, warra fedhii lubbuu jala deemu mogga qabanii irraa fagaatuunis akkasuma dirqama. Karaa Rabbii keessatti qabsaa'uun, diinii kufanii ka'uun, diinii halkanii guyyaa hirriiba dhabuun, diiniif dafka buufatuun gararree dal'uu islaamaarraahi. Wa huwa maadin ilaa qiyaami saa'a sana ilaa qiyaami saa'a, hamma qiyaamaan taatutti dubbiin kuni waan irraa hafuu tahuumi. Hamma walitti deebinutti obboleeyyan islaamaa nagayatti jiraadha. Deebineetii dhufnee yaa ummata islaamaa. Al-amru bilma'ruuf والنهي عن المنكر من أعظم شعائر الإسلام وأسباب حفظ جماعته. Toltutti wal ajajanii hamtuurraa wal dhoorkuun irra gurguddaa alaamaa islaaminnaarraayi. Tanaafuu toltuu wal ajajnee hamtuurraa wal dhoorkuun dirqama ummata islaamaati. Irra jabaan takkaahuu alaamaa karaa warra quraanaa hadiisaa. Ahlu sunna wal jamaa'a, warri qur'aanaa hadiisaa, humul firqatu naajiya والطائفة المنصورة، ummata nagaya baatuu taate ta Rabbi biraa illee tumsa qabaattuu taate. وكما أن لهم منهجا اعتقاديا، فإن لهم أيضا منهجهم وطريقهم الشامل الذي ينتظم فيه كل أمر يحتاجه كل مسلم. Ummanni ahlu sunna wal jamaa'aan kuni akkuma immoo hadafa takkaahuu kaayoo takkaahuu karaa yaadaanis karaa kophaa jabaa Rabbiin nama geessu qabanii karaa islaama tokko godhu ka islaama wal jala oofuus ni qaban jechu. Eenyu sun? Alladhii shara'ahu nabiyyu sallallahu alayhi wasallama, kan nabi Muhammadiin karaa godhe. وهم على تفاوت فيما بينهم، أهل السنة والجماعة كن tokkoomi, namni wal dhaba. لهم خصائص وسمات تميزهم عن غيرهم. Ammallee أهل السنة والجماعة waan kophaan bahan qaban, alaamoota hodduudha qaban ka ummata biraatiin illee caalan. Tokkoffa, الاهتمام بكتاب الله، quraana Rabbiititti jabaata, Rabbiititti حفظا وتلاوة، qaraatiidhaanis hifzii godhuudhaanis، وتفسيرا، hiikkaadhaanis، والاهتمام بالحديث، ammaas hadiisatti yaaddaa'uu qaban، معرفة وفهما، barmootaa fi gallaaluudhaanis، وتمييزا لصحيحه من سقيمه، حديث صحيح ضعيفا رافوهudhaanis، لأنهما مصدرات تلقي. Qur'aanaa hadiisni kun bakkahi islaamni itti wal qunnamuu isarraa dhufa, bakka Rabbiin itti wal qunnamanii isarraa dhufa. Ma'a ittibaa'i ilmi bil amal, barmoota dalagaan jala deemuudhaa wajji. Adduhuulu fi ddiini kullihi, ammaas isaan wanni barbaadan bakkuma jiru namni amantii islaamaa hunda akka qabatani. Adduhuulu fi ddiini kullihi, diin edoo addaan baafne hundasa akka qabatan barbaadan. Waliimaani bilkitaabi kulli, kitaaba hundatti akka amanan barbaadan. Fayu'minuuna binusuusi alwa'di walwa'iidi, daliila jannataa fi azaabaatiis ni dhugoomsan. Wabinusuusi alisbaati wanusuusi tanziihi, daliila ammaas sifa Rabbii sabachiisuus, kan ammoo Rabbi irraa waan hin malle fageeysuus, kan Rabbi qulqulleeysuus ni dhugoomsan. Idduu qadaratti amanuutii fi idduu isbaataatis wali qaban. Idduu ammaas fedhii gabrichaatii fi fedhii Rabbii guddaatis wali qaban ifi dalagaasa. Akka wali qabanitti idduu ilmiitii fi idduu ibaadaa, idduu ammaas humnaa fi rahmataa Rabbii. وبين العمل مع الأخذ بالأسباب وبين الزهد، idduu duniyaa irraa dantaa dhabuu, idduu ammaas imaana dalaguu, idduu shari'a dalaguutittis. Alittibaa'u ammaas sadaffaan alittibaa', isaan quraanaa hadiisa jala deeman. Watarki ibtidaa, bidaa firraa dhiisuudha qaban. Walittimaa, tokko ta'uudha qaban. Wanabzi ilfirqa, garaagarummaa firraa darbu qaban. Walikhtilaafi fi diin, diin keessa wal dhadhabuus hin qaban. Afraffaa al-iqtidaa'u wal-ihtidaa'u bi'a'immati al-huda al-uduuli jechu. Ammaas ulamaa aadiloowwan, ulamaawwan haqaa kana hidhatanii jala deemuudha qaban. Al-muqtadaa bihim, ulamaa sanitti hidhannaan kani godhamu ilmiiniis, dalagaaniis, da'awaadhaaniis sahabaarraa kan ta'e. Waman saara alaa nahajihim, warra karaa isaanii jala deemerraa kan ta'e. Ammallee nama karaa isaanii kallafu fageessanii irraa fagaatuudha qaban. Shanaffa attawassuxu, iddu jireessa ta'an isaan. Fahum isaan ahlu sunna wal jama'aan itiqaadattiis yaada qalbiitittiis iddu jireessa. Beyna firaqil guluwwi, idduu ummata wasana dabreetti. Wa firaqu tafriixi, idduu ammaas ummata dantaa dhabee laaffifate. Idduu warra jabeeysee wasana dabreetii fi idduu warra diin irraa dantaa dhabee diin laaffisee iddu jiran jechu. Wahum fil a'maali wasuluuki wasatun, dalagaa keessattiis karaa deeman keessattiis iddu jireeysa wasana dabruu fi talisummaa keessatti. Ammaas jahaffa alhirsu alaa jam'i kalimati almuslimiin, karaa islaamaa tokko godhuu irratti akkaan bololu, akkaan bololoodha. Haqa irratti, toohida irratti fi saffii isaanii takka godhuu irratti akkaan bololu. Wal ittibaa'i rabbi nabii jala deemuu irratti akkaan bololu. Wa ibaadi kulli asbaabi nizaa'i wal khilaafi beynahum, waan khilaafaa waan moroma'aa fageeysuu keeysattiis akkaan isaan bololo. ومن هنا أرمراه لا يتميزون عن الأمة، أمة الراخباهم بهن في أصول الدين باسم سوى السنة والجماعة. تنافو أهل السنة والجماعة أمة إسلاما خيسا مقان سان قبا هنجروا أهل السنة والجماعة ملي. ولا يوالون هن أنتيفة أدوي داس قرة على رابطة سوى الإسلام والسنة، وان إسلامنا في خران بين تهيني ججة نمان أدوون فتن وان سنين تهيني ججة أنا أنت داس قرة. يقومون أماس تربفة يقومون بالدعوة إلى الله، قام ربي يا موداني هل كان يقويا رابة الشاملة لكل شيء الله. دعوان ثانيتم تهمي ولقبت توحيداس، إباداس، خراسينانيس، أخلاقاس تولقبت. وفي كل أمور الحياة كل أمر جروتو تولقبت يا موداني إسان أمتر خبابها. وبيان ما يحتاجه كل مسلم، وان إسلام هند اتهاجم الديسوران. كما أنهم أكيسان صداچسانيتي لالورا غرمو قبيالما. Gara gosaa gosummaa, gara unsuriyyummaa kan laaluudhaan maletti. Ammaas al-insaafu wal-adlu, ahlu sunna wal jama'aan haqaani deeman. Fahum yuraacuuna, haqa Rabbii eeggatan, haqa lubbuun eeggatan, haqa jam'aan eeggatan, haqa hizbiidhaa hin haqa hizbii eeggannan ja'an, haqa lubbuu eeggannan ja'an, haquma Rabbii eegganna jedhan jechu. Walihaadaa, tanaafuu nama aanteeffatuudhaanis wasanan dabran, ammoo nama aduwwii godhatuudhaanis wasanan dabran. Warra darajaa qabuus ni xiqqeessinan ja'an, ayyan kaana, nama fedhe haa ta'u. ومع ذلك، akkasumaa wajjiniinuu، فهم لا يقدسون الأئمة والرجال على أنهم معصومون. Laal, ilma namaatiitu tika qaba, tiifama jechuun nama kabajan je'an, nama wasanaa baafnan je'an. وقاعدتهم في ذلك، ammoo wanni isaan irratti deeman waan jenne kana keessatti، كل يؤخذ من قوله ويرد jechu deeman. Kulliin ilma namaa jechisaa kanuma fudhatamuu fi kan hin fudhatamne qaba. إلا النبي صلى الله عليه وسلم، نبي taate malee. وأنه لا عصمة إلا للوحي، wahyiidhaaf malee tikni hin jiru. وإجماع السلف، ammaas waliigalli warra dabreetiif maal qaban? Ismaa qaban, tiifama qaban jechu. يعتنون، ammaas ahlu sunna wal jamaa'aan kun ni jabaatan، بالمصالح والمفاسد، toltuudhaa fi hamtuu gargar eegutti. ويراعونها ويعلمون أن الشريعة، shari'aan wanni dhufteef toltuu argamsiisuufi dhufteedha beekan. وتعطيل المفاسد وتقليلها، waan badi'ii karaa jalla xiqqeessuu takkaahuu dhoorkuudhaafi dhufteedha beekan. حيث درء المفاسد مقدم على جلب المصالح، qeenuunni wanni isaan lafaa qaban, qaayidaan lafaa qaban، درء المفاسد مقدم على جلب المصالح jedhan. Dura hamtuu tottolchuutu, waan akka malee karat deebisuutu toltuu fiduu dura durfama jedhani. Badii faa dadeessu, hamtuu faa tottolchuu kanaat dura deema, kanaat dura durfamaa. Kanarra waan deemaniifi isaan toltuu hamtuu hamma dandeen gargar eeggachuu qaban. أن لهم، أهل السنة والجماعة kanaaf mawqifaa jira. ففي الابتلاء، mokkorrii keessatti، يقومون بما أوجب الله تعالى، waan Rabbiin dirqama godheeni dhaabbatan. Maal keessatti? تجاه هذا الابتلاء، mokkorrii san obsaanii afaan dhufan, ni ciniinnatan, bira akkamit dabarraadha yaadan jechu. وفي فتنة الكفر، ammoo hoo kufrummaa faa keessatti، يحاربون الكفر، kufrummaa firraa dura dhaabbatan. Yaadaanis waan nama kabarsiisu, yaadaanis, dalagaadhaanis, heelaanis, malaanis, waan karaarraa nama baasu yaadaa malaan dura dhaabbatan. ووسائله الموصلة إليه، ammaa waan isin nama geessu، بالمحبة والبيان والسيف والسنان بحسب الحاجة والاستطاعة، waan danda'an hundaanihi hamtuu dura dhaabbatanii toltuu sabachiisan jechuudha. وفي الفتنة، ammoo yoo fitnaan dhufte hoo، يرون أهل السنة والجماعة ni أن السلامة لا يعدلها شيء، nagaya bahuu wanni itti qixxaatu hin jiruudha beekan. والقعود أسلم، fitnaarraa taa'uutu irra gaariidha. إلا إذا تبين لهم الحق، yoo dhugaan addaatte، وظهر بالأدلة الشرعية، daliila shari'aatiin yoo dhuga arkan malee fitnaatti hin jarjaran, ittin seenan. Yoonii fi teessumti nama baase fitnaa duraa taa'an, yoo dhaabbanni nama baase duraa dhaabbatan, yoo haachuun nama baafte duraa haatan, ittin kaatan, irraa haatan malee jechu. مرحبا، يرون، ammaas أهل السنة والجماعة ni yaadan maal؟ أن أصحاب البدع، warri bid'aa kun wal dhabaadha, darajaan isaanii wal dhabduudha yaadan. قربا وبعدا عن السنة، karaa nabiititti dhiyaachuu fi akkaan irraa fagaatutti itti dhiyaachuu fi akkaan irraa fagaachutti wal dhaban. Hoggaanii fi jennu, bidaa mukaffiraa jira, bidaa nama kafarsiiftuu jira, bidaa ammoo hoo dilii gurguddootii jira, bidaa ammoo fooyyeffamtuu jira. Akkasitti isaan wal dhabu'oo hammaanii fi. Inshaa Allah darsii biraatiin walit deebinutti nagayan nu jiraadhaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.